መቃባ ከኒልማ ከነፎረ ቁልቁሉ ዋቀይ ትኩ አሜን ጃለተምቶ ተብ ከበጀምቶ ተማቲ ዋቀዩ ኢጆላ ረከኛ ቁልቁልት ዱብሮ ማርያም ኦርዶቶ ተቻይና ለተዋህዶ ሚዲያ መቃወቂዮትን ነጋስን እንጀዳ አከም ጅርቱ አከም የሆነ ጊሰኒ አሚን ገለን ከበኝ ኡልፍን ዋቀየው ማገኘ ስላሴ ዳፍያተው በገጉያ አራጉያ ከበጀምቶ ቢፈምቶ ጉያ ሰንበታትን በገ ነጋዳ እንጌሰኒ በገዋቂ ነጋዳ ስንንገይ አሚን ገለን ከበኝ ኡልፍን ዋቀየው ማገኘ ስላሴ ዳፍያተው እጋን ኦፖሎቶኮ ኡንዱም ቲኬቻን ቢየኬሳስ አላስ ከንገርታን ኡንዱም ቲኬቻን ቻይና ለተዋህዶ ሚዲያ ኮሜንቲ ገረገራ ከኑዳን ሼር ላይክ ጉቹዳ ሰብስክራይብ ጉቹዳን ካን ንጀጀቤ ሳቱ ጅርታ ዱጉመት ዋቀየ ባንጃለላ ስና ሄቢሱ በከጅርታ ሁንዱ መት ዋቀየ መንቲኬ ጀረረት ጭምታን ያከዳበተን አከጅራተኒ ዋቅንስን ያገርጋሩ ሁንዱ መከቸን በከጅርታን ትሲወጀን ያታው እጋን ጋፊ ከራኬ ሳፊ ከራ ኮሜንቲትን ጋፍሌ ጋፈተኒ ቱቱ ጋፊ ከሰኒ ፊሞ ጉያ ቶኮ እስኒ ዴብስ ነጭዳ ወለመት ቀምኔ እሰ ጋፊ ገረኬሳ ሰከሰማሲሞ ጋፊ ኮሜንቲ ከረጀላትን ከራ ዩቲዩብቲን ጋፈተን ሳን ሁንዱማዩ በፈቶኮ ትልት ቀባሜ እስኒ ዴብስ ነጭዳ እጋን ሀርአሞ ዩቲዩብ ካወሊት ኢላሎ አኩማርማን ድረሰገንታ ቀበኒ አፍሮተ ሃሞተ ዲኖታ ማቲ ኬኛ ከሰ ከንጅራን አከሱማሲሞ ከወሪ ኬኛ ሆርዶፋቲ ቱራን ኦሶ ሁምቤኬን አፍሮተ ቶልፋማ ከነሳን ሆርዶፋቲ ቱራን አከምቲ እንደ ጠብሲሱ አከቀምኑ ኖ ቲቪ ማልጎቹ አከቀምኑ ገሄሉ ተጠበቹ ቀምኑ ማሊደ ከንጅሩ ከቾዳ እጋን አሰረቲ ዋባይ የጎቹ ዳንደኛ ጀቾዳን ፈከኛ ዱራፍ ሁንዱ መድርሳ ዩኒቲስ እሳን ሞጅን የሮድራ ዋቀቶል ፈማከና ከበጃ ዋቀቶል ፈማከና ቢተማቲ ከንቶር ጋሩ ፈዳ ዋቃ ተኤ ዋቅኒ ኑባሴ ቢየኬ ሰሰቶስ ዳይም ቢዮርማት ኑጌሴ ቢዮርማትቲ የቸ ሰገለይሳ ከበረን ዋይ ዋቁማ ሳከበሩ ፊ አከሱማ ሲሞይቱ አኩማይኖ ዱበቴ ሂዙ ኡመንኒኮ ሳገሌኮ ዳገውራ ከንከ ኢበዴቱ ጅራ አኩማ ጀዴ አከኑ ኢምበኔ ጀቻ ዋቀዩ ካዮዋን ኑፍቀቡ ጀቻ ከኑ በርሲ ሰጀቹ ኑ በርሲ ሱጀቹን አከኑ ቲበረኑ ኑ ታሲ ሱጀቹን ሞይቱ ዋይን እርገኩና ኑፍጎዴ ኑይሆ ማልጎቹ ቀምና ከንጀሩ ያደከ ሰገልፈኔ ዴሙ ቀምና ጀቹዳ እንስ እጋን ማቲ ኬኛ ኬሳ እርገኑቺ ዋቅኒ ኩኒ እሳ ዋቀ ኬኛ ጅጠኒ ኩፈኒ ከአኔፊ ኡንዱምቲ ኬኛ ካየሮ ሰነቲ ወኒ ቤይን ሁንቱሩ ዋቁመ እሱመ ሴ ነገሩ አኩመ ተቴሌና ኬኛ ኬሳ ታገቶኮ ገሩ አመቶኮ ኑ ፉጠተሙን አቡን ጅራቹ ደንዳ የሮ ኑ ፉጠተሙን አቡ ሰነገሩ ጃለሊ ዋቃ ነጴ ኬኛ ኬሳት ኑ ባየቻቱ ዴመ ጀቾ ከናብ ጀቻ ዋቀዮን አከኑ የመንታ ኬኛ በረከኑ የመንታ ኬኛ ቤት ኑ ያከኑ ዋቀቶ ፈማ ከነ ደገኑ ጀቻ እቱ ቀብዮር ማኬ ሰት ቢየሚ ዋይፎን ኬኛ ዋይፎን ኬኛ ጉድፈቹ አፍትሬኝ ፎን ኬኛ ቲብያ ባኔ ኬሰት ዋይሉቡ ኬኛ ከምበረ በራ ከንዱም ነከ እንደበረ ከኑ ባሲ ሰጀቾ እጋኑ ይሞዩ ቶል ማዋቃ ከናፍ ማቲ ኬኛ ኮማርጎቹ ቃም እስቲ ኑምቲ ብቻ ነው ካን አን ዮካ እስም ብቻን ሰገሌ ዋቃ ከነበረኔ ዋዋክ ኑንጨሉ ከነራቁኔ ሞቱማ ዋቀዮ ዳሉ ቀምነሞ ኢንቀም አናን ጭናት ዋቀቶ ክቻ ህዋቀስና አናመሌ ዋቅን ብራ ህንጁር ጀዴቶ ጅራ ወንጌላ ሳኬ ሰጥስላ ማቲን ኬኛሞ ዋቀ ብራ ዋቄሳ ጅሩ ዋይኒ ጀቾታ ሳኬ ሰጥ ከንጀር ጀቹ አናመሌ ከዋቀ ብራ ዋቄሴ ከንጀሩ ጀቾታ ሳ አቦሚ ወን ዋቀዮ ከሰት የቾ ዳካንጆሮ እጋ አቦሚ ዋቀዮ ከነ ከንዲ የሞይቱ ዱግመት ፍርዲ ሳርገተ ጭቡ ደቾ ዳዋቀቶ ፈማ ዋቀሱ ወልማገለት ዋቀዮ ንድረት ሞ ጭቡ ከኖጀት ሞ ሞቱማ ሳከ ሂንገል ሊበራኔ ቶ ጀረቾ ዳካናብ ጀቸሞ ማቲን ኬኘ ዋቀቶ ፈማ ከኖ ሶምቤኪ ዋቀ ኬኘ የዳኒ ኩፋፊ ጅራኒ ዮታይ ኖ የማልጎቹ ቀምና ካንጆሮ ደቾ ዳ እጋ ዮኑ ደንዳአሚ ቤተክርስቲያኖ ተናኖ ኬኘ ጅራን ኬሰቲ አከበር ሲፈሙ ታሲሱ ዳ ተውገሩ በረተኒ ሲሞ ኢሳን የሩመቶኮ ወንጌሉ ፊደቡ ባቹ ደንዳ በሮተ ኤራ እርቱራን አመንታ ከነ ሆርዶፋ ዋንተ ኢብዩ ኒሞዋን ጎኔ ኢሳን አርካደ ደፍሲሱ ቃምኬቻ ይሮ ከደና ኬኛ ግት
akkasumas immoo gitu kara biyyaatti yoo galle yookaan biyya keessa kan jirru immoo waa baay'ee gochuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf ennaa biyya ormaa jirutti gizee kadhannaa keenyaa waaqoli tolfamaa maqaa isaanii waaqamanii isaa waaqessaa turan hin dhageenye. Adaalmootii wasangaalaa xoqaara abbaa bulee jedhu awliyaa jedhu callee jedhu akkasumas immoo maalidha ebzaarii jedhu ebzaarii yookaan isa muka jalatti buna daffisaniif sana jechuudha. Malkaa keessatti yookaan laga keessattis warroonni daffisan jira warra seexanoota laga keessaatiif kan daddarban jechuudha. Akkasumas immoo boorantichaa kan jedhamu ji'a gimbootaa kana keessadha jechuudha. Kan baay'inaan isaan kan gabbaran kan kennaniif jechuudha. Isa kanammoo akka inni dadhabuuf afurri boorantichaa afuroota kana maqaa isaanii waamne maatii keenya keessatti akkaatiin moone maatii keenya keessatti akkaatiin waa tokkollee hin goone olma waan kana hunda gochaa kana dura gochaa turte. Fakkeenyaaf hodoo isaa waaqa keenya jedhanii kufaniifu yookaan ijoollee isaanii walitti naquudhaan yookaan maatii mana tokko walitti naquudhaan yookaan obboleessaaf obboleettii wal lolchiisuudhaan karaalee gara garaatiin afurri hamaan kun waa baay'ee gochaatu jira jechuudha maatii keenya keessatti. Yookaan qabeenya isaanii waanuma isaan hojjetan horii yoo ta'e horii jalaa ajjeesa horii isaan jaalatanii deebisee minaan yoo ta'e yoo lafaa ol biqilu minaan gaarii ta'e yoo biqilee immoo nu ta'e nu gala seeran jedhanii too gaafa haaman baay'ee haamanii gaafa dhaan immoo hin jiru kana kanadha jechuudha. Kana kan godha afuroota hamoota isaan akkana gochaa jirtan sun jedhanii abaaruu qabna jechuudha. Walumaa galatti afuroonni hamoonni maatii keenya keessa jirtan afurri tolfamaan afurri xonqaa'ina akkasumas salaabii hundi keessanuu kan jirtan maqaa waaqaatiin isin hidhee jira. Kana booda umaayyuu maatii koo keessatti akka isin hin goone jennee hidhuu qabna jechuudha. Maqaa qulqullootaatiin, maqaa waaqayyootiin, maqaa sallaasaatiin, maqaa maaramiitiin isaan hidhuu qabna jechuudha afuroota hamoota kana. Deebisni immoo waaqa keenyaaf silatii gochuu qabna jechuudha. Afuura hamaa kanaati yoo maatii kiyya keessaa baaste ani danda'ee maatii koo hin barsiisu. Yoon itti meeyyuu isaan naaf hin dhagaane garuu hojii keetiin olmaa keetiin waan hunduma gochuu kan dandeechu ana isaan keessaa baastee kan sagalee keenya barsiiste isaanis akkanaa barataniif waan akka isaan naa beekanii daandii kee beekanii karaa kee beekanii waaqni tolfamaa kun waaqa tolfamaa ta'uusaa beekanii karaa keetitti akkanaaf deebi'aniif yaa waaqayyo jennee silatii gochuu hin qabna kadhannaa keenyas kadhachuu qabna jechuudha sirriitti cimsinee. Gizee biyya ormaa keessa jirutti gara biyya keessatti gaafa dhufnu immoo itti himna maatii keenya achii amma silkiidha yoo itti himnu nuuf hin dhagaan dhagaanis garuu kan isaanii gaariitti fakkaata keenyuma kan nuti dubbannu kanatu badaatti fakkaata sababni isaa afurichi itti hususa jechuudha itti himaa akka isaa yaadicha fudhanne waan ta'eef jechuudha. Egaa kanaadhaaf jecha waan nuyi gochuu qabnu biyya keessatti gaafa dhufnu itti himna dursinee itti himna waaqni kun waaqa tolfamaadha. Kanaan dura waan ijoollee keenya keessatti gaggeessaa ture kan akkanaa gochaa ture waan akkasii gochaa ture deebisee walitti lolchiisu nan jiru jira warru kuchiisuun kan jiru jira keessumattiyyuu gizee ayyaana woggaa sirritti gizee ayyaana woggaa irratti kan xiyyeeffatu diinni jechuudha maatii mana tokko walitti naquudhaafi gizee sana waan akkanaa nurratti kan gaggeessaa ture beeru waaquma nuyi kabanyu kanaadha jechi waaqaas immoo anaan cinaatti waaqa biraa hin waaqessinaa jedha kan nu uume eenyu akka ta'e kan gaafa duunes eessa akka dhannu itti himuu qabna jechuudha. Har'a kan nu uume mana waaqayyoo beete kiristaana gaafa dhannu waaqayyoon keessatti waaqessuudhaaf dhaqna jechuudha. Jennee tochi himuu qabna maatii keenyatti jechuudha. Beete kiristaana gaafa dhannu beete kiristaana kan dhannu yeroo hundumaa bataskaana keessatti jalqabni keenyas xumurri keenyas jechuudha. Sababni isaa dhalannee erga haaraa gara haadha keenya keessaa baanee dubartoonni guyyaa 80tti dhiironni guyyaa 40tti gara mana waaqaa deemne cuuphaa booda immoo gaafa cubbuu hojjennu gaafa balleessinu immoo iyyuu maal goon achitti dhanneet gaabbii himanneet gaabbii keenya himannee raawwanneet immoo dhiiga foon kiristoos fudhanneetu qulqulloofna jechuudha. Yeroo cubbuu hojjennutti egaa namni foonii tokko cubbuu hojjechuun nafuu cubbuun karaalee baay'eedhaan hojjetama yaaduudhaan dubbachuudhaan akkasumas immoo raawwachuudhaan ilaaluudhaan karaalee baay'eedhaan jechuudha. Isaan kana keessaa immoo jitu kan beekeef kanan beekuuf kanan ani hin beekne kanan godhe kanan raawwadhe kan beeknu abbootii keenyatti machaa kan hin beekne immoo jitu kan ani hin beeknes jennee isaanitti machaa isaan immoo hiikoo gaafa isaan nuu kennan dhiiga foon kiristoos kan itti fudhannu mana waaqayyoo keessatti kan ittiin qulqulluu
deebinees immoo iyyuu gaa'illi keenyas kanatti nuuf gaggeeffamu gaa'illi qulqulluun gaa'illi eebbifamaan mana waaqayyoo keessatti mana waaqaa keessattidha jechuudha. Waaqa kan eebbise, waaqa kan qindeesse, kan teessise, kan uume jechuudha. Kan nuuf kenne waaqa malee biyya lafaatiin jechuudha gaa'ila keenya jechuudha. Sababni isaa biyya lafaarratti wanni gaa'illi haala kanaan haa gaggeeffamu jedhamee macaafa biyya lafaarratti tumamee nuuf kenname hin jiru. Garuu waaqa keenyadha akkamitti addaamiin uume namni kophaa jiraachuun hin tolu jedhee waanin cinaacha isaarraa kan uume jechuudha. Isaaninis immoo bizuuta baay'adha biyya lafaas guutaa jedheen jechuudha. Kanaadhaaf nuuf immoo gaa'illi kan kennamte mana waaqaatiin waaqayyotu nuu kenna. Kan ta'uus qabdu mana waaqaa keessatti mana waaqaa keessatti gaafa raawwannu immoo firii gaarii argachuu akkasumas immoo abbootiin keenya barsiisota keenya akkuma nu barsiisan waa'ee gaa'ila irratti sirriitti nu barsiisantu jiru. Viidiyoo armaan olii keessattis barsiisan keenya bal'inaan nu barsiisee jira jechuudha waa'ee gaa'ila irratti jechuudha. Kanaadhaaf gaa'illi keenyas mana waaqayyoo keessatti deebisee xumurri keenya gaafa duunus immoo mana waaqayyootti deebina. Karuma waaqayyootti deebinee beete kiristaana keessattidha. Awwaalli keenya kan ta'u naannawa beete kiristaana hin jedhu maqadasii yookaan bataskaana keessatti odoo hin ta'in egaa naannawa bataskaanatitti hundumti keessanuu iddoo awwaalaa eessatti akka awwaalamu kiristaani tokko ni beektu waan ta'eef achittidha jechuudha. Yeroo hundumaa foon keenyas achuma ta'a. Lubbuun keenya immoo karaa waaqayyoo deemte. Kanaadhaaf jecha yaa maatii keenya osoo karaa waaqa keenyaatti deebine waaqa isa dhugaadha bataskaana deemnee kan waaqessinu kan waaqeffamu isaan bee sirriitti beeku osoo gaafa nu sirriitti ittimnu waaqa keenya kadhannee lapheessanii akka banuuf gaafa ittimnu deebinaanis achi deebinaanis keessaas hin deebi'an isaan jechuudha. Kanaadhaaf haala kanaan maatii keenya jajjabeessuu qabna jechuudha. Intaana yoo ta'e isaan nuuf fudhachuu didan immoo maal gochuu qabna? Bakkee isaan callee jedhamu isaan callee mormatti kaawwatanii haa ta'u harkattis mataattis warri kaawwatu jiru. Jilbattis warroonni dhiiraa lukatti jechuudha kan kaawwatan jiru. Isaan san bokkuma ol keeyyii isaan ol kaawwatanitti dhaqneetu cabalatti goona. Inni biraa immoo iyyuu masgiida kan jedhamu jira kan keessatti dalagan. Masgiiduma jechuudha kan hin beektu hundi keessanuu xiqqeessanii ijaaranii waan ta'e buna keessatti danfisu. Maatiin keenya masgiiditti san ishiilleen ijaarree garuu waaqotti tolfamu akkasumatti manuma keessattii fi akkasuma isa callee waan tokko tokko isaanumatti fayyadan masgiida sana haala naannootitti kanan argu. Kanaadhaaf jecha isa sanittis callisniituma isaanitti nimnu waaqni tolfamaan mana kana keessa jirtu waaqni si haguugus gaaraabis si haguugus jennee dhaqnee itti facaasna. Deebisee bakkee isaan ol kaawwatan callee sanitti si facaasna. Meeshaadha jedheetu meeshaa ofii godhatee namarra bulee akka meeshaatti callee sanatti fayyadamaa jira. Callee sanarra taa'eeti immoo ilmaan namaa miidha. Nunnu miidha waan ta'eedhaaf jecha gaafa caballi irra bu'u afurri hamaan kun humni isaa xinnaachaa deemu gonkumatti immoo yoon amantii keenya guutuudhaan laphee keenya guutuudhaan kan itti facaasnu ta'e immoo yaaduma ta'a miini sun mana san keessa malee umaayyuu gochuu hin danda'u jechuudha. Maatiin keenyas isa waaqessuu isa kabajuurraa of dhiisaa deemu moolumatti tuffachaatu deemu jechuudha. Garuu dhiisuu sanatti immoo dhiisaa gaafa jennu erga nuu dhiisuu didanii nuyi immoo fala isaa barbaaddachuu qabna. Maal gochuu akka qabna jechuudha. Dhugumatti kan nuuf fudhatan isaan waggaa dheeraa keessa turan irra turanii jiru. Afurichis talamaammadeetu jira sirriitti jechuudha waan ta'eef. Kanaaf jecha nuyi immoo fala kana yookaan haala kanaan fayyadamneetu afur hamaa kana jireenya keenya keessaa maatii keenya keessaa dadhabsiisuu qabna jechuudha. Deebisee masgiidittis gaafa nannummoo masgiidicha hundoof hamma jiguu durasitti kan ga'u jiru jechuudha gaafa sana. Gaafa itti cabalichi itti nammu jechuudha. Mukicha gakufuutitti kan ga'u jira. Kanaaf jecha haala kana kanaan fayyadamuu hin dandeenye. Keessumattuu caalumatti garuu kadhannaa keenya sirriitti cimuu qabna jechuudha. Osumaa kana goonuus kadhannaa keenyan jabaachuu qabna. Akka waa'ee dhiitolfamaa kun jireenya keenya keessaa bahuuf sirriitti cimuu qabna. Keessumattuu nuti dubartoonni jechuudha. Waanuma hundumaaf amantaa keenya irratti sirriitti cimuu kan qabnudha jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo da'umsa keenya garaatti gizee baannu irraa eegalee innaa dahuuf qophoofnu waaqayyo ilma eebbifamoo kan ilma eebbifamtuu kan nuuf kennu jecha kadhannaa keenyaan jabaachuu qabna. Waaqayyo kan jireenya biyya lafaa hordoftu kanaan addunyaa hordoftu miti. Addunyaa keessas jiraannu addunyaadhaaf bitamtee addunyaadhaaf seera addunyaa eegaa akkasiif bitamtee siif jiraattu ilmoo gaarii naaf kenni jennee waaqa keenya kadhachaa
deebisemmoo afuroonni hamoonni jireenya keenya keessa jiran nu tuquu baataniyyuu maatii keenya wajjin meebii ilmoo keenya yookaan daa'ima keenya san tuquu danda'u waan ta'eef akka inni daa'ima isaa wajjin hin isin dhalan abaaruu qabna jechuudha. Keessattuu hin dhalan garaa namaa keessatti wajjin tasannasee wajjin dhalachuudhaan akkasumas immoo daa'imti akka garaa keessatti akka nama hin taane godhee daa'imni akka bahu gochuudhaan akkasumas immoo erga dhalatee booddees immoo daa'ima san affanuudhaan akkasuma lubbuu daa'ima sanii baasuudhaan waan baay'ee gochuu danda'a jechuudha. Kana hundumaa afurri hamaan kun kan irratti raawwanneef jecha maal gochuu qabna? Seexanoonni yookaan afuroonni tolfamoo maatii kiyya keessa kan jirtan afurri keessumattuu ayina dhalaan jechuudha. Daa'ima kee wajjin akka hin tasannasne yookaan akka garaa kootti nafne akka na wajjinis daa'ima koo wajjinis hin dhalanne jennee abaaruu qabna jechuudha. Akkasumas ciniinsuus kan cimsuu isaadha jechuudha. Ciniinsuun gizee baay'ee baay'attee sadarkaa opereeshinii yookaan sadarkaa baqaqsanii yaalotitti kan geeksisuu keessaa tokko eenyu ayina xilaadha jechuudha. Kanaadhaaf jecha ayina xilaa haala kanaan abaaruu qabna jechuudha. Egaa ayina xilaan jira jechuun afuroonni hamoonni hundumtuu matatii eegalee akkasuma salaabii dabalatee afuroonni hundumtuu hin harkisa jechuudha. Dursa wajjin dhalataa, erga wajjin dhalatee booda immoo laphee nama sanaa dursee qaba. Laphee nama sanaa dursee qaba. Akkasumas immoo carraa nama sanaa kan baratu yoo ta'e yookaan barumsa sirriitti kennee fi raawwate sadarkaa barumsa sirriitti kennee fi beekumsa sirriitti kennee fi gargaarii raawwate gaafa inni sadarkaa heebbaarra ga'u yookaan heebbifamee gaafa hojiitti bahuudhaaf ga'u yookaan aga namsee nama sanaa baasuu durasitti gaa jechuudha. Akka inni isa hojjete san hin nyaanne isa hoggaa baay'eetti lafa isan akka daa'im namni sun hin nyaanne jechuudha. Yookaan immoo gaafa baratee axanna'ii sirriitti qo'atee baqa qabxii gaarii galmeesseen jira baqa sadarkaan qaba gaafa inni jedhu gaafa qormaatatti bahu immoo muluma fa'aa jalaa cufuudhaan jechuudha. Beekumsa kennee fi gaafa inni hojiirratti bahu hojiirratti akka hin baane gochuudhaan sadarkaa hojii carraa hojii jalaa cufuudhaan karaa baay'eedhaan miidhuu danda'a. Yookaan immoo mulumaa danazii godha jechuudha. Mulumaa akka barumsa hin galleef deebisee mooyitu akka baqaa barsiisotaa wal hin galle deebisee ofiisaatiifis akka barataa gaarii hin taane akkas gochuudhaan karaa baay'eedhaan qormaata nurratti gaggeessuu danda'a jechuudha. Egaan akkasumas immoo warra akkasumatti oduma taaggalleetumas immoo karaa barumsaatanis haa ta'u carraa guddannee karaa gaa'ela keenyattis gaafa seenu gaa'ela keenya gidduu seenuudhaan diiguudhaan jechuudha. Karaa diiguutittis gaffiduu jira. Sababni isaa ayina xilaan dubartii mucaa dhiiraa yookaan nama dhiiraa qabatti yookaan lama isaanii qabachuu danda'u kan dhiiraas kan dubartiis jiraachuu danda'u wal gargaaranii jechuudha. Garuu caalumatti gizee baay'ee ayina xilaan dubartii kan dhiirarra jiraatti ani dubartii ani haadha manaa isaa miti jettee akka inni haadha manaa hin fuuneef jechuudha. Ayina xilaan dhiiraa mooyitu haadha manaa yookaan dubartii irra jiraata. Ani abbaa manaatii miti akkamitti ishiin anarratti kan biraa heerumti jechuudhaan jechuudha. Mallattoowwan isaa barsiisonni keenya nu barsiisanii jiru isaanis egaa ayina xilaan qaama keenya keessa jiraachuu kan ittiin beeknu keessaa tokko akka abbaa manaatti yookaan nama guyyaa argine fakkaatanii hiriyyaa keenyaa fi akkasumas abbaa manaa keenyas fakkaatanii yeroo baay'ee haala garaagaraatiin fedhii foonii simmeetii foonii keessa kan galchan jechuudha. Isaan kun gaafa mallattoon akkanaa kun ta'u afurri ayina xilaa kun keessa keenya keessa jiraachuu beekuu qabna jechuudha. Gaafa kana ta'uu beekne immoo iyyuu abaaruu akkasumas akka inni qaama keenya keessaa gubatu sirumaa boqonnaa kennuuf dhiisudha. Keessumattuu ayina xilaadha jechuudha. Dursee immoo jireenya keenya irrattis qormaata guddaa kan gaggeessu isaadha jechuudha. Gaafa biyya Arabaa keessatti teenyee hojii hojjennu qabeenya arganna jennee gaafa nu hojjennu hoggaa lama hoggaa sadii hojjennee garuu hoggaa baay'ee kana hojjennee faayidaan nuti argannu xiqqoo kan ta'u hedduutu jirra jechuudha. Maaliif karaa garaagaraatiin gazzaba keenya nu harkaa baasuudhaan jechuudha. Karaa hin yaadamneen nutti fakkeesse jechuudha. Wantoota babbareedan hundumaa akka binnuuf kan ijatti bareedan kan baasii baay'ee of keessaa qaban garuu wanti sun kan faayidaadhaaf nuuf hin oolle jechuudha. Waan akkasii akka binnu inni kaayyoonsaa inni guddaan jireenya keenya baraaxessuu jireenya keenya balleessuu akka nuti hin guddanneedha kaayyoonsaa waan ta'eedhaaf jechuudha. Kanaaf jecha nuti waanuma baasi nu godhe hundumasaa baasurraa qusachuu qabna.
jalqabu manduraayu gaafa mindaa keenya fudhannu afurri hamaan ayna talaan kun akka qarshii keenya irratti gaheen taphanneef jecha maal gochuu qabna gaafuma gazzaba keenya fudhannu sana mindaa keenya gaafa damooza keenya nuuf kenna kadhannaa irratti gaggeeffachuu qabna jechuudha. Afuuronni hamuun isaan keessas kan jiran jiru kaa isaan keessas kan qarshii isa wajjin nutti dhufan jiru. Keessa keenyas kan jiru jira garuu kaayyoo isaanii afuuronni hamuun hundi isaanii balleessuudha jechuudha kaayyoo isaanii. Kanaadhaaf jecha kasaa wajjin kan qarshii kana keessa wajjin isaan keessas kan natti dhufte yoo jiraate akkasumas afuuronni hamoonni qaama koo keessa jirtan maqaa waaqiyyootiin qaama koo keessatti qarshii kana keessatti qarshii kanarratti gahee homaayyuu hin taphatinaa jennee maqaa waaqatiin qarshii keenya heebbifannee fudhachuu qabna. Erga fudhanneen booddees kadhannaa keenya irratti gaggeeffannee waan gochuu barbaaddan waan godhuu ni qabnu godhachuutii qabna jechuudha. Waanuma hundumaa keessattu akkuma viidiyoo armaan olii irratti dubbatan waanuma hundumaa deemsa keenya hundumaa irrattu maqaa waaqayyoo irratti waammachuu faayidaa guddaa nuuf qabu waan ta'eedhaaf maqaa waaqayyoo irratti waammachuu qabna jechuudha. Keessumattuummoo dabalataan afuuronni hamoon maatiin yookaan warri iddoo jirru kana keessatti yookaan mana warra jirru mana biyya ormaa kana keessatti iddoo siddatii jirru kana keessatti haala garaagaraatiin amala namootaa balleessuudhaan akka isaan nutti aaran gochuu danda'a. Akka isaan nutti dubbatan gochuu danda'a. Garuu innaa isaan nutti aaran innaa isaan nutti dubbatan balleessaa keenya malee yoo dubbatan nu zimbitaadhaan dabarsuu qabna jechuudha. Zimbitaadhaan dabarsuu qabna garuu afuuricha sana baaruu qabna. Kan ishiirra teessee natti dubbattu kan isaan yeroo baay'ee warroonni dhiiraa kun bakka bakkatti malee baay'inaan hin dubbatanii isaanis kan dubbatan yoo jiraatan immoo kan isaarras teessee dubbattu ijoollerra teessee kan natti dubbattu jiraatte jennee abaaruu qabna jechuudha. Keessumattuu mooyyituu dubartiin seexanaaf dubartiin salphaadha. Karaa salphaadha seexanoota keessa dubartoota keessa yookaan nama hunduma keenya jira keessa jiraachuu kan danda'u. Maaliif nuyidha faashinii kan hordofu sabsaabiin ofumaa keenyaa kan ofitti finnu ofumaa keenyaa kan ofitti binnu nuyidha diinicha waan ta'eef baay'inaan nu irratti xixiqqaatii yookaan karaa garaagaraatiin qormaata kan gaggeessu jechuudha. Kana akka hin taaneef jecha maal gochuuti qabna egaan nuyi kana akka hin taaneef jecha nuyi maal gochuu qabna egaan kadhannaa keenyatti cimne kadhannaa keenyatti jabaanneetu afuuronni hamaan isaan keessa jirtan ishii keessas kan jirtan jenneetu abaaruu qabna. Isaanumayyuu gizee baay'ee immoo haaluma mana isaanii keessatti kan baay'inaan isaan qoru jira. Kan ija keenyaan arginu irratti immoo sirriitti abaaruu qabna jechuudha. Afuurri hamaan mana kana keessa jirtan, seexanoonni mana kana keessa jirtan maqaa waaqatti isin hidhee jira gubadha. Isaaniyyuu waaqa hin beekne, waaqa uumaa isaanii hin beekne yoo ta'e isin garuu eenyu akka isaan uume, eenyu akka isin uume hin beektu waan ta'eef afuuronni hamoonni gahee mana kana keessatti taphachaa jirtan. Akkasumas isaan irra bultan immoo anattis qormaata kan ta'aa jirtan maqaa waaqayyootis sin hidhee jiraate hidhamaa jenneetu abaaruu qabna jechuudha. Egaa haala kanaan kadhannaa keenya gaggeeffachuu qabna. Akkasumas immoo iyyuu afuuronni hamoon waa baay'ee gochuu danda'an. Egaa waan tokko gaafii obboleettiin keenya karaa keessaa miti akkasumatti bilbilaan na gaafattu yookaan waliitiin haasofne isinitti meetanan waan dinni raawwatu keessaa tokko isinitti meetanan sagantaa keenya xumurre jechuudha. Innis guyyaa faasigaati ture jette. Guyyaa faasigaa jechuun gaafa faasigaan hiikkatu gaafa qadaam shuree halkan sanbatatti bari jechuudha. Sa'aatii 10 irraa ndaaqoo jedhee tanan ndaaqoo tokkicha hojjadheen hunqulaalee 20 bitee hojjadhee tanan achi keessaa nuyi kan fayyadamne hunqulaalee 5 qofaadha. Ndaaqoo foon ndaaqoo keessas garuu kan fayyadamne walumaa galatti lafee 2 yookaan foon ishee 2 hin caaltu kan nuti fayyadamne. Sababni isaa keessummaan qaama maal hin qaba jedhee tanan qusadheen hanbifadheen ture. Isarraa nyaannee akkuma namaatti qadaadhadhee buleen ganama innaan karaa irriba deemee xinnoo rafee ka'een buna deffisee waxicha ho'iseen nama waamennaan jiru. Egaan waan illee gizee tokko tokko nu eega dhugaa waa baay'ee irraa jechuudha. Dhugaa waan ajaa'ibaati baay'ee waan nama gaddisiisudha jechuudha. Buloo tokko innaan jedhu dursee waxii koo ifa dhedheen waxii ilaalee innaan ani waxicha ilaalu waxii keessa lafeen firee 2 taatu jette kan jirtu. Ndaaqoo tokkichi kan bahu egaa iddoo 12 ba'a. Akkasuma hunqulaalee san keessaa shayyoo fayyadaman 15 hafaa fi deebisee foon icha kakaa 12 mee intilimti lafumti 8 illee hafuu dandeecha jechuudha.
kan kudha lamatti bahu keessaa baay'inaan waanuma afuriyyuu ishiillee lama jette afuriyyuu osoo kan fayyadaman ta'e jechuudha. Egaa as keessatti micaan kun foon lama qofaadha itti kanan achi keessatti argee deebisee siguun kan hojjetamu egaa daaqoo tokko meebi ishiin illee kiiloo jaan itti naqe jetteetu jirti. Kiiloo jaa dhiisiti egaa kiiluma afuriinuu osoo hojjetanii baay'eetu hafa jechuudha namni. Lama ijoollee xixiqqishi wajjin isaa usaanuma lamaantu fayyadame jechuudha. Abbaa manaa fi ishee wajjin baay'eetu hafa jechuudha sigoon kun. Akkasuma inqulaalii firee sadii qofaatu achi keessatti naafeetti. Kana keessatti namni ollaa koo hin jiru, takaraayiin naannoo keenya hin jiru, barreen koo qollofa dhiiga ilaalaa manaa baatee mucayyoon kun giruun deemu. Hin rafanii arribaa ka'anii keessummaa ofii waammachuudhaaf innaa shiin qophooftutti garuu waxichi hin jiru. Waxiin amma akkan amma isinitti hime kanatti inqulaalii sadii fi foon lafee lama qofaatu keessatti jira. Sigoo muulumaa xaragaadhaaf yoo ta'e malee umaayyuu baay'inaan keessa hin jirtutti. Kidaanii takkan taatu itti kanan achi keessaa xaragadde. Garuu xarage jette. Walumatti kanan xarage gateette. Isa iyyuu ishiin itti fayyadamne. Inni iyyuu ishii yaftisan iyyuu akka isaan itti fayyadamneef jecha goondaatti naqee. Garuu ishiin achi keessatti ilaalte goondaa jechuun goondaa yookaan mixiisa jedhamu sana mixiisa gurraachatti jalaa nam'e jechuudha. Egaa dhugumatti mee obboloota koo kun hagam nama gaddisiisa. Odoo ana ta'e odoo isin ta'e maal jettu? Ayyaana qophooftanii xaartanii halkan mulu hojjechaa bultee mucaan kun ofiillee irraa akka hindi lubbiitti hin nyaanne keessummaa koo furuuf maaf haa ta'u jettee irraa hambifattee raawwattee garuu ganama giseetaa kaatu riifaa haala kanaan waan hunduma isaa duwwaa yoo agartu mee maal jettu odoo isin ta'e jechuudha. Dhugaa kana maaltu godhere? Mee kana akkamitti akkana na jalaa ta'e jechuudha. Abbaa manaa koo nan gaafadhe. Inni ofii kiyyaafis nan laale. Waan godhun nabe isa gaafannan gisee tokko tokko egaa asirratti osoo akkan aareen bu'een baay'ee bu'een garuu isatti ni meette. Isatti namtu gisee tokko tokko warroonni dhiiraa kun baay'ee namoonni gaariin jiru. Akkasuma immoo amoonni jiru garuu waaqayyo gaarii hunduma keenya nuuf yaa taasisuuti. Egaa maaf bochanaan jedhee na gaafate naannoo kana jedheen itti immoo hundee maarree haa darbu faasigaadha nufichaatu nyaata wanni mana jiru lubbisoonni hundumtuu kan keessatti namoonni kunis haa nyaatanii. Maarraa koo qabarree hin laallan barbaadna har'as argamuu baatu immoo yeroo biraatiin hin qalanna har'aaf waanuma jiru nyaanna maarraa kana qabanaan jedhu odoo inni immoo situ seeraan hin qadaaddatiin situ akkas hin godhisiin akkana hin godhiin odoo naan jedhee dhugumatti. Lola baay'ee keessan galaa akkasuma aara baay'ee innaan akkas naan jedhu garuu keessi koo tasgabbaa'e jette dhuguma ajaa'iba dhugaa jecha akkanaa dubbachuusaa meebi mucayyoon kun akkan aarre jecha waaqiyyo laphee nama kanaa keessas bulee yookaan abbaa manaa sheesan keessas bulee laphee ishii tasgabbeesse ta'uu danda'a garuu odoo abbaa manaa nama lolu ta'ee oo mucayyoon kun mee maal taateettanii yaaddu hojjechuun ishiitti nafne lafa'uun ishiitti nafne garuu. Akka hojjetteen immoo irraa qamafamee hafee akka ishee seeraan hin xaragatiin sababa ishee seeraan hin xaragatiin saniif immoo waan mixii yookaan goondaa kun itti nam'ee waan baay'ee dhakaa argata sababa kaasanii dubbachuu kan danda'an meebii jechuudha. Kanaadhaaf jecha garuu waaqayyo gisee tokko tokko kennaa akkanaa namaaf kenna jechuudha. Dhugumatti obboleessa keenya ishee isa obboleettii keenyan akka jedhisan dhugaa baay'een isaan galateeffadha jechuudhaani. Maaliif hundumti keenyaa warroonni dhiiraa hundumtu isa mana keessatti badu waan mana keessatti taa'amu hundumaaf ishiidha moo balleessaa ishiiti moo balleessaa diinatu beekaa nuunu qoruudhaaf anaashii walitti dubbisuudhaaf jecha waan akkanaa godhaa jennee gaafii keessa galchineetu yeroo saniif an ishiin isaa balleessitu. Afurichi isaa balleechu yeroo saniif garuu waan mucayyoo sun yookaan haati manaa yookaan hiriyyaan keenya sun ittiin tasnaanna'uu qabdutti dubbachuu qabdu jechuudha. Yookaan nutis warroonni dubartoota akkasuma gochuu qabna jechuudha. Innaa gama abbaa manootaa yookaan hiriyyoota keenyatiin balleessaan akkanaa yookaan qormaan akkanaa dhufu maarree kun nama waan ta'eef fakkeenyaaf hamaa dubbachuun jira. Osoo hin beekin akka inni arraban taan arraba keessa keessatti nama gubu yookaan nama aarsu dubbachuu danda'a. Osoo hin beekin jechuudha. Garuu dubbadhu jedhee kan dubbachiisu diina kan ittiin dubbatu afaasaati. Nuti kan beeknu garuu isuma nutti dubbata jennee aaruu dandeenya. Kanaaf jecha san maal goona dursinee jecha san xiinxallee yaadu qabna. Inni lolaan odoon ta'e obsaan gaafachuudha jechuudha. Akkamitti akkana jettee maaliif jettee jenneetu gaafachuu qabna. Maaliif akkamittan akkana jedhee kun gaafiitti ta'uu danda'a. Inni homasiin jedhee jechuu danda'a. Maal yoo jettes rakkoon qabu kun nama waan ta'eef nama baqqaa nama fooniti jetteetu ta'a.
erga yette mo ballessa ke erga te ifa molin jenne isu da male wasi ar sun ko bakka isi jenne hala kasitin ke sa darbuti qamne jeccu da male gafa noy inni akkaloluf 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 ke nya cimma katlachan cimu jeccu gafa dinici har ka sa jire nya ke nya ke sesi sunmo jalalan bitu qamne jeccu gafa nu jalalan binnummo gafa no gara jalalatin ufno duma ke tike nya saru garu gawar jalalatin gafa dumu muluma jirenye kenye kisa ni ba ni baka taicho malif jalalan jalatu yecho kana dab jecha dugumante opolesa kenya opoleti kenya hala kanan ishasna nae ayana sana bira hala garidan dugumante yau jalala garidan unduma kan qalu nyatas ugatis won unduma kan qalu jalal garu hamadan da me jalal gidu kenya jiratu male inni habadu marako qabare jechu sa dugumati wan gudada wan teeda waqiye si ahe bisu jennaani ga nundum tikenyayu kana ta uwaka qamnu fi amala kana qabaachu akka qamnu dajechu taigan obolota ko sagantan kenyu kan yaanyu kan hasobne kenyu guya harra kana fakkata jechu da ifuronni hamonni jirenye kenyu keset qormata garagara gaggesu dinonni kana daaf jechu no moyitu kadata kenyan cimu qamna in akasumas afurota hamota jirenye kenyu ke samati kenyu ke sat nojnin wajnin alanninu faana fan balle sudaf kadata kenyen cimu qamna wan gochu qamnu wan baye gochu qamna kasumas sinitti metun jira tsabalatti nafudan mesha huruju sinitta fayedemu san qaba qudduse irratti dibudan akasuma iminati irratti naqufaan karaba yedan afurahama kan jirenye kenye kisakken ndedebu ndedepsi sudandenye jetto akkanu tsabala sinitti nanu matin kenye simbegu ii omtu yumbegu nanu simbegu garu matin kenye lafuma ka ani jibwa kice sana jetto lafuma kaani waan hojjeta sangata isa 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 de kana boddemmo ke arjuma waqayyon baye bizana boddemmo saniskara waqayyo tidufu danda wante hala kanan cimne mati kenyes akasumasi moyitu ofi kenyafis ijolle kenyes wangari wayamanta sanirati barsisu qamna ittihmu qamna kesumattu no dubarto nige he gudda tabachu qamna jechoda doga abban manota kenya yokan fakenya inni wangela himbarani waye wangela himbe kuyu yota e malakkate tasgabbi denitte muqamna waqni malakka barbar yo malgone waqa yorra e bargan yo akamtani jirenye kenya e bifa majenne itte muqamna nun nagani sote kumar mandura dubanni waqa kenya kadanni cimsine waqa kenya kadachu qam garunu imu hoji kenya disun qamno ji kenya usininjer waye amanta kenya waye hoji garuma disun qamno ugay sane lenu dagawata warroni diraso hoji garuma rakata gargaru wan qamno radisun qamno yi akasumas mana waqayyo kenya demu disu hin qamno gafa sangaru gafa nu gara mana waqat tuma kenya deddebi yi innin faran demu siote betaskana sendemu te gafa nu hafu disne dim gafa nu hoji garuma jin gafa nu mu ayyanu ta hundu masani mikaela gabrieli dan yakasumas marami sillase undu magafa guya ayyanasa faka kabanu hakka hakimi kenyetti gafanu ikadanu gafanu kabanu sanes wain akar juma satimo sanes gara satiti de fatta dema nulalani sanes imu gara acci gara amanta sanetti de biya dufu jeccu kanaf mana kenye kisati ge gudda tabatu kan qabu amanta kenye rati cimu kan qabu nuyi de jeccu kana dab jecha ala kana no ndum tikenya isa dagenya isa baranisan isa wahin ikin uga ulma guddanu raqabu wahin ikenya wanittin safde bizunun qablu malhejjo da waq wan jecha tin ibsamne da kesu matjejjo da uga odobiye kenya kesatenye baranne odobiye kenya kesatenye wa amanta kenya baranne biye kenya kesatis baranne jenna isas garu esu matu kanama barsisu kanama timu kanama gursu waqa dagaru kesu matu bakabiyo urma baka jirufon kenya tijja biyabane twaye amanta kenya isanu barsise kan olma sadagachun qamnu olma sadisun qamnu igan undi kenya yu waye amanta kenya ratti cemne dabachu ti qamna kadanna kenya tijjabachu qamna jechoda iga saganta itti anunmo dubartonis jollen biyi araba kisatti ukan biyi urma kisatti waye amanta sani baratani waye qurbana waye gae faida gae le qurbana gae le karamana amanta baratani gelani karbiye kisatti malidaf kara
biyya lafaatiin yookaan karaa alamaawitiin maaliif gaa'ela isaanii gaggeeffatu? Gaggeeffachuun isaanii kun immoo faayidaa qaba moo miidhaa qabaa fi kan jedhuudhaan sagantaa itti aanuun kan walitti deebinu ta'a. Hammasitti kan nutti hime, kan nu gorfate waa'inni Abbaa, waa'inni Ilma, Waaqa Hafuura Qulqulluu galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Ameen.